رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا حي يا قيوم. كتاب حارة gartee kitaaba Khudh Aqiidataka, Aqiidaa kee fudhu kan ja'u, minal kitaabi was sunnati sahiih, kitaaba Qur'aanaa fi hadiisa qulqurruurraa kan agartee sheekni keenya caalimni Mahammad Jamiil Zeynu kan kitaaba kana walitti nuuf qabe san qaraanaa jechuun. Har'a guyyaan taarikhni gartee July 4 bara 2020 yookiin Dalqiidaa har'a guyyaa kudha meeqa? 11 moo akkana 12 13. Har'a guyyaan meeqa? Dalqiidaan meeqa har'a guyyaan warri Saawud Arabiyaa? Isiniitu gaa jala deema. 13. Har'a guyyaan meeqa? Kudha 13 ayyee guyyaa 13. Aywa. 1441 hijriya. Haya magaalaa Naayiroobii irraa. Haya. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب البوتي. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله مقا اللهاتين جلقبا. الرحمن خمومنا في كافرة فتولون جلقبا. الرحيم وكان بالمؤمنين رحيما، خمومن توتف ويا آخرة ارتي جنة إسان قرآن إسان فتول. إن الحمد لله، شفتم فاروت ربي في فارو هنده حق قدرته الله في نحمده ربي خنيا كرتي نفارفنا تكاني غلطة قلفنا. نحمده ربي خنيا غلطة قلشنا في ونستعينه إسا غرغارسي فنا ونستغفره أرارم ربي الراهيس بربانا ونعوذ بالله ربي نيتي فمنا من شرور أنفسنا، همتوان لبو تنيرا ربين ايولمنا تيفمنا، وسيئات أعمالنا، همتولي أكسمت لي هجيلي تنيا هند الراهيس ربين ايولمنا ربين تيفمنا. من يهدي الله نمني ربين كأجلج، من يهدي الله نمني ربين كأجلج فلا مضل له، نمني إسجلس هنجر، ومن يضلل نمني ربين جلس فلا هادي له، خاغرتيك أجلتو إسسن هنجرو. إن الحمد شفتم من فاروتو لله ربي في نحمده ربي خنيا ارتي قالت قلشناف ونستعينه إسا غرغارسي فنا الله خنيا ونستغفره أرارم سراه بربانا ونعوذ بالله ربي ني ولمنا ربي تيفمنا من شرور همتوان أنفسنا لبوتين الرهيس، همتو لبوتين يغرتي وجدتو دليدو تنا هندراو ربي تيفمنا، وسيئات أعمالنا، همتوان هجيلي غرتي دلقات هنيات الرهيس ربي ني ولمنا ربي تيفمنا. من يهدي الله نمني ربي كأجيلتي فلا مضل له، خجلسو هنجرو، ومن يضلل نمني جلسي فلا هادي له، خكأجيلتوس هنجرو. وأشهد رقام بها أن شأنين لا إله حق أن قبرمان هنجرو جتشور الرقابها إلا الله الله مالي وحده ربي توكيتش مالي لا شريك له، توكيدا فيدي. Ka shariikni isaaf hin jirre, lahu Rabbiif isa malee ka agartee shariikni isaaf hin jirre, isa suniin haqaan gabbaramu isa malee hin jirreen ragaa baha. Wa ashhadu ragaan baha anna sha'aniin Muhammadan Muhammadis abduhu gabricha Rabbiiti wa rasuuluhu ergamaa Rabbiiti je'eetiin ragaa baha. Ammaa ba'ad, eega waan armaa olitti dubbanne, eega Rabbii faarsinee, Nabi Muhammad irrattis nagayaa fi rahmata gartee buufnee, eega waan armaa olitti dubbanne, fahaadihi isiin qomatte tana keessaa qabuu jee abbaan kitaaba kun Muhammad Jamiil Zeynuudha. As'ilatun isiin gaaffii takkaa jee hammatuun agartee yaachiftuu tan taate takkaa, as'ilatun hammatuun jabduu tan taate, gaaffiilee jabduu tan taate, fil aqiidati aqiidaa keessatti tan jabduu taate isin gartee taniin dubbachuudhaaf deemu takka, fahaadii isin dubbachuudhaaf deemu takkaa taniin qoma tiyya tana keessaa qabu gaaffii jabduu aqiidaa keessatti taate. Aqiidaa hoggaanii fi jennu gartee waan guduunfame takka aqdirra fuudhame. Aqiidaan gartee waan gabrichi qalbii isaa tana keessatti guduunfe jechuudha. Ma namni tokko yoo gaara kana laalte, gaarri kun akkam? Bishaan yooniif irratti naqaame ni sosso'a bikka hin sosso'u. Yooniifi gubdees wayii waa takka taha. Yoo gubdees wannummaan bakka san irraa isa sossoosu hin jiru jechuudha. Aqiidaanis gartee guduunfaa qalbii gabroottan muumintootaa keessatti Rabbiin aqiidaa gartee sahiihaa guduunfaa dhugaa san kan hidhe jechuudha. Wannummaan takkalleen isaan jijjiiru hin jiru jechuudha. Ujiibu nin awwaadhe jee alayhaa isii tanarratti, gartee gaaffii jabduu aqiidaa keessatti taate tana nin awwaadhe, ma'a dhikri daliili gartee ragaa dubbachuudhaan wajjiin nin awwaadhe, min alqur'aani ragaan sunuu qur'aanaa fi wal hadiisi hadiisarraa kan tahe sanii wajjiin isii tanarratti awwaadhe. Ujiibu nin awwaadhe alayhaa aqiidaa tanarratti ma'a dhikri dubbachuudhaan wajjiin addaliili ragaalee isiidha dubbachuudhaan wajjiinin isii tanarratti awwaadhe. Ragaan sunu min alqur'aani qur'aanaa fi wal hadiisi hadiisarraa kan ta'e. Maaliif? Liyaxma'inna akka ziqi ja'uuf, akka sabatuuf ilaal. Alqaari'u inni kitaaba kana qara'u. Ilaa sihhatil jawaabi gama deebisaa qulqullutti akka inni ziqi je'uufin Qur'aanaa fi hadiisuma qofarraa isii dubbachuudhaa wajjinin isii tanarratti awwaadhe jedhe. Li'anna aqiidata tawhiidi jedhe. Gudunfaan tawhiidaa, aqiidaan tawhiidaa jedhe. Asaasu bu'ura sa'aadatil insaani milkii ilma namaa gartee waan taheefi. Fi duniyaa wal aakhiraa duniyaa fi aakhiraa keessatti kana jeela. Wallaha Allahan as'alu kadhadha je an yanfa'a akka fayyadu bihaa aqiidaa tana almuslimiina muslimtoota hundahu akka fayyadu Rabbii kiyyaan kadhadhaa je. Wayaj'alahaa ammallee isii tana akka godhuun Rabbii kiyya kadhadhaa khaalisatan gartee qulqulli qulqulleessaa akka godhuu Rabbii kiyya kadhadhaa, lillaahi Rabbiif gartee qulqulleessaa akka Rabbiin kiyya isii tana godhu kadhadhaa, ta'aalaa Rabbiin ol ta'e jechuudha. Haya, eega fi kitaabatti seenne jechuudha. Haqqullaahi ala al-ibaad Haqni Rabbiin gabroottan irraa qabu maali? Asitti itti dubbannaa jee. Su'aal gaaffiidha. Limaadha khalaqana Allahu maaliif Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nu uume? Gaaffiidha. Jawaab deebisaan khalaqanaa Rabbiin nu uume lina'budahu akka isa gabbarruufi kan nu uume. Walaa nushrika akka hin qindeessineefi Rabbiin nu uume. Bihi. Rabbii kanatti shay'a waa tokkollee. Laa riyaa'an walaa sum'atan. Na arkaa fi na dhagehallee jechuudha. Waddaliilu ragaan jecha kanaa qawluhu jecha Rabbii ta'aalaa ol taheeti. Fi suurati Dhaariyaat suuraa Dhaariyaat keessatti. Wamaa khalaqtul jinna akkana jaa Rabbiin jinnii waa hin uumne wal insa insillee waa hin uumne uumee hoo illaa liya'buduun akkana gabbaraniif malee akkana tokkichoomsaniif malee waa isaan hin uumne. Sheekhaa fi qubbii qabrii fi abalu yaammachuudhaaf kanaafii miti kaniin isaan uume jaa Rabbi. Ragaan keenya ammallee maaliif Rabbiin nu uume kan jedhu irratti gartee Rabbiin kan nu uumeef akka isa gabbarruufi jenne. Hadiisa irraahiis hadiisa sahiiha Bukhaarii fi Muslim keessatti kan nuuf odeesse. Wa qawluhu ammallee ragaan keenya jecha ergamaa Rabbiiti sallallahu alayhi wa sallam. Ka jee Rasuulli haqqullaahi haqni Rabbii haqni Rabbiin ala al-ibaadi gabroottanirraa qabu an ya'buduuhu isaan Allaha qofa gabbaruudha. Rabbi qofa tokkichoomsuudha. Walaa yushrikuu qindeessuu dhabuudha bihi Rabbii kanatti shay'a waa tokkollee Rabbitti qindeessuu dhabuudha. Muttafaqun alayhi. Haqqullaahi haqni Rabbiin alal ibaadi gabroottanirraa qabu asitti itti dubbannaa. Su'aal gaaffiidha. Namni tokko yoo dhufee limaadhaa khalaqana Allaahu faranjiin silaa usuma gaafattii beeki. Limaadhaa khalaqana Allaahu maaliif Rabbiin nu uume jedhanii yooniifi si gaafatan. Khalaqanaa Rabbiin nu uume lina'budahu akka isa tokkichoomsinuuf akka isa qofa gabbarruuf walaa nushrikaa akka hin qindeessineef bihii Rabbii kanatti shay'a waa tokkollee na arkaas na dhagahaadhaas. Waddaliilu ragaan qawluhu ta'aalaa jecha Rabbii ol taheeti. Gartee Rabbi qofa gabbaruun isatti qindeessuu dhabuun ragaan keenya maali? Ragaan jecha Rabbii ol taheetirraahi. Gartee jecha Rabbii ol taheeti fi suurati Dhaariyaat suuraa Dhaariyaat keessatti. Kan dubbate Rabbiin wamaa khalaqtul jinna kana jee kunu jinnii fi wal insa ilma namaa kanallee waa hin uumne illaa liya'buduun akkana gabbaraniif malee. Wa qawluhu ammallee jecha ergamaa Rabbiiti sallallahu alayhi wasallam. Ragaan keenya haqqullaahi haqni Rabbii ala al-ibaadi gabroottanirraa qabu an ya'buduuhu Allahuma qofa gabbaruudha walaa yushrikuu bihi qindeessuu dhabuudha bihi Rabbii kanatti shay'a waa tokkollee na arkaas na dhagahaadhaas kan hin jirre jechuudha. Muttafaqun alayh. Su'aal gaaffiidha ammallee maa hiya al-ibaada haya ibaadaa jechuun maal jechuu? Ibaadaa jechuun maal jechuu? Kama qaala Ibn Taymiyaa rahimahullahu ta'ala jawaab deebisaan al-ibaadatu ibaadaan ibaadaa jechuun laal. Gartee namni yeroo hedduu ibaadaa irratti gaa jabaadhu ibaadaa jennaan ibaadaa jechuun maal jechuu? Ismun maqaa tokko je jaami'un ka walitti qabamaa ta'e limaa yuhibbuhu Allaahu waan Rabbiin gartee waan Rabbi jaalachiisu waan Rabbiin gartee jaalatu ka Rabbi jaalachiisu min al aqwaali jecharraa tahu wal af'aali hojirraahis tahu gartee waan Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa jaalachiisu ka wali qabamaa ta'e tokko jechuudha. Akka fakkeenya ka du'aa'i akka du'aa'iiti. Du'aa'iinis ibaadaadha. Ragaan keenya maali? Ka jee Rasuulli alayhi salaatu wassalaam addu'aa'u huwa al-ibaada jee. Wassalaati laal akka salaataati. Inninis ibaada. Wadhabixi akka gurra'uuti. Wagayrihaa kana malee akka agartee kana malee waan ka biraatillee jiruuti akka gartee qodaa godhuufaa. Gartee inaabaa, istighaataa, isti'aanaa kanneen hundinuu ibaadaa jedhama. Khawfii, rajaa'a, rahmata, akkasumatti illee rahbaa, raghba. Qaala Allahu ta'ala, ragaan keenya maali? Ragaan keenya jecha Rabbii ol taheeti. Qul yaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kunola, inna salaatii, salaanni kiyya, wa nusukii, qalmi kiyya, wa mahyaaya, jiruun tiyya, wa mamaatii, duuti tiyyaas, lillaahi, Rabbii fi, rabbil aalamiin, Rabbii aalamaatiifi. Akkana je'e. Kana jechuun kaniin jiraadhuuf kaniin du'uufis Allahuma qofaafi jechuudha. Nuskii jechuun dhabihii, kaniin gorra'u, lil hayawaanaati, beeladawwan kaniin gorra'u, agarte, qalmi kiyya kaniin beeladallee gorra'u Rabbumaafi jedhe. Hadiisarraa ragaan keenya ibaadaa jechuun maqaa tokko ka walitti qabamaa ta'e ka Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa jaalachiisu jecharra takkaa dalagarra kan jenne sun hadiisarraa. Waqaala sallallahu alayhi wa sallam, ergamaan Rabbii je'e, wamaa taqarraba ilayya, gama kiyyatti waa hin dhihaatu, abdii, gabrichi kiyya, akkana jaa Rabbiin, bishay'in, waa takka dalagurraa gartee natti waa hin dhihaatu, ahabba ilayya, kana biratti akkaan jaalatamu, mimma iftaradtuhu, waanin dirqama godherra, alayhi, isarratti. Maa hiya al-ibaada? Waanin isarratti dirqama godherra al-ibaadatu biratti jaalatamaa tahu, ismun, maqaa tokko, jaami'un, ka walitti qabamaa ta'e tokko, maqaa walitti qabamaa ta'e la ajiib limaa yuhibbuhu Allahu wa Rabbi subhaanahu wa ta'ala rawaahu Bukhaarii, hadiisa kana Bukhaariitu. Min al-aqwaali, jechaa fi wal af'aali, hojiirra maal jettee waan Rabbi subhaanahu wa ta'ala jaalatu. Al-ibaadatu, ibaadaa akka du'aa'ii faa, akka salaataa faa, akka qalmaa faa, akka sodaachuu faa, akka deebi'uu faa, akka qodhaa godhuu faa, akka kajeeluu faa, akka rahmata gartee barbaaduu faa, akka cadaaba sodaachuu faa, akka jannata kajeeluu faa, hundinuu maal jedhama? Af'aali, ibaadaa jedhamti jechuudha. Ragaan keenya maali? Qaala Allahu ta'ala, qul yaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, salaataa faa, akka qalmaa faa, akka sodaachuu faa, akka deebi'uu faa, akka qodhaa godhuu faa, akka kajeeluu faa, akka rahmata gartee barbaaduu faa, akka cadaabaa sodaachuu faa, akka jannata kajeeluu faa, kan hin du'uufis lillaahi, Rabbii fi ibaadaa jedhamti jechuudha. Ragaan keenya maali? Qaala Allahu ta'ala, qul yaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nusukii jechi ja'amu san, inna salaati, dabihii, salaanni gartee kaniin gorra'u jechuudha. Wa nusukii, qalmi gorra'u, lil hayawaanaati, jiruun tiyya taniin jiraadhuuf kaniin wa mamaati, duuti tiyyallee Rabbumaa kaniin du'uufis waqaala sallallahu alayhi wa sallam, ergamaan Rabbi jee, wamaa rabbil aalamiin, malli hadiisarraa ragaan keenya, wamaa taqarraba, waa jechi ja'amu san, dabihii ilayya, gama kiyyatti, gorra'u jechuudha. Gorra'insa kiyya kaniin gorra'u, lil hayawaanaati, natti waa hin dhihaatu kaniin gorra'u dhihaatee hoo jechuudha. Ahabba ilayya, kana biratti akkaan jaalatamu. Waqaala sallallahu alayhi wa sallam, ergamaan Rabbi na biratti, wamaa taqarraba, malli hadiisarraa ragaan keenya, wamaa taqarraba, waa hin dhihaatu, mimma aftaradtu ilayya, gama kiyyatti, abdii, gabrichi kiyya, bishay'in, waa godhe dalaguudha, natti waa hin dhihaatu waajiba salaataa ahabba ilayya, kana biratti toltutti nama ajajanii jaalatamaa kan hadiithahu qudsi na biratti Bukhaarii. Gabrichi kiyya su'aal, gaaffiidha, waa hin dhihaatu kayfa mimma aftaradtu na'budu gartee dhihaate hoo mimma aftaradtu alayhi, eega Rabbii waan uume dirqama uumeef barre gartee waan isarratti dirqama uume jenneen ibaadaa jechuun waajiba salaataa maal jechuudhaaf beeyne toltutti nama ajajanii eegasii hoo kayfa na'budullah, mee akkamitti Rabbii keenya gabbarra? Su'aal, gaaffii, jawaab, kayfa kamaa amarana Allahu wa rasuluhu, mee akkamitti Rabbii akkuma Rabbii fi eega Rabbii waan uume waan nu uumeef Rabbii sallallahu alayhi wa sallam ibaadaadhaaf nu uume jenneetti ibaadaa jechuun maal jechuudhaaf beeyne. Ragaan keenya jecha Rabbii ol taheeti, Yaa ayyuhalladhiina aamanuu, yaa warreen tokkichummaa Rabbii dhugoomsite, axii'u Allaaha qaalii Allaahaa godhaa, wa axii'u rasuula qaalii ergamaa Rabbiitiis godhaa, walaa tubxiluu hin balleessinaa a'maalakum hojii teessan Ragaan keenya jecha Rabbii ol taheeti, Yaa ayyuhalladhiina aamanuu, yaa warreen tokkichummaa Ragaan keenya akka nuti Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa qaalii Allaahaa godhaa, wa axii'u rasuula Ragaan keenya jecha ergamaa Rabbiiti sallallahu alayhi wa sallam, wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, akka jee Rasuulli, man amila amalan, namni dalagaa takka dalage, laysa dhagahaadhaan alayhi dalagaa sunirratti ragaan keenya ajajni keenya kan irratti hin tahin fahuwa raddun isuma deeffamti hadiitharraahis ay ghayra maqbuulin irraa hin qeebalamtu wasallam. وقال صلى الله عليه وسلم، كيف رسولي، كيف من عمل عملا، نمني دلقا الله دلق كبر، ليس جواب هين ديبس عليه دلقا كما أمرنا الله أمرنا ربي كينيا ورسوله كما ربي صلى الله عليه وسلم فهو رد اسم الديفن أججني ربي أي غير مقبول. قال الله تعالى الله رقان كينيا جتش رب كيف سؤال كيف Qur'aana isaa keessatti, yaa ayyuhalladhiina aamanu, yaa warreen tokkummaa Rabbii deebisaan dhugoomsitan, kamaa amarana axii'u Allaha Rabbii wa rasuuluhu ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam qaalii ergamaa Rabbiitis godhaa, nu ajajanii, walaa tubxiluu hin balleessinaa, qaala Allahu ta'ala a'maalakum. Allahan ragaan keenya jecha Rabbii ol taheeti, Rabbiin jee Qur'aana isaa keessatti, yaa ayyuhalladhiina waqaala sallallahu alayhi wasallam, yaa warreen tokkichummaa Rabbii man amila amalan, namni dalagaa takka axii'u Allaha laysa ka hin tahin alayhi dalagaa wa axii'u rasuula ajajni keenya fahuwa raddun walaa tubxiluu hin balleessinaa maqbuulin isarraa hin keessan na arkaa fi na dhagahaa rawaahu Muslim irraa hin balleessinaa. Su'aal gaaffiidha. وقال صلى الله عليه وسلم ergamaan Rabbiitis من عمل عملا، namni dalagaa takka maaliif Rabbiin laysa ka hin tahin alayhi dalagaa sun irratti eegas ibaadaa jechuun maal jechuudha? Ibaadaa jechuun maqaa tokko isuma walitti qabamaa ta'e kan Rabbi subhaanahu wa ta'ala jaalachiisu maqbuulin hojii fi akkasumatti illee jechaanis rawaahu Muslim. Akkamitti duba Rabbii keenya gabbarra? Su'aal gaaffiidha. Rabbii fi Rasuulli hal na'budullah haya eegasii hoo hal na'budullah maaliif Rabbii kana maaliif Rabbiin nu uume eega barra khawfan ibaadaaf jennee haala eegas ibaadaa jechuun maal jechuu ta'ani? Ibaadaa jechuun maqaa tokko haala qabamaa ta'e azaaba Rabbi subhaanahu wa ta'ala sodaatoo ta'anii hojii keenya kana akkasumatti illee wa xama'an haala jannata isaa Rabbii keenya gabbarra jenne Rabbii fi Rasuulli nu ajaje jenne haya eegas deebisaan hal na'budullaha yoo Rabbii kana agartee sodaa qofa adaaba qofa sodaattee yoo Rabbii kee kana kan gabbartu taate khawariyaa taata. Haala yoonii fi rahmatuma Rabbii jannatuma Rabbii kajeelaa ka azaaban sodaanne yoonii fi kan gabbartu taate haala jannata isaa kajeeloo ta'anii Rabbii keenya kana ni gabbarra. Haga fedhe namni tokko gartee waan fedhees yoo ni balleesse yoo agartee sodaa qofa dalagee adaaba qofa sodaattee yoo Rabbii kee kana kan gabbartu taate hawariyaa taata. Ammoo nuti ahlu sunnati wal jamaa'aan rahmatuma Rabbii keenya kana ni gabbarra. Ka azaaban sodaanne yoo ni kan gabbartu taate isaa sodaatoo ta'anii waxama'an haala jannata isaa kajeeloo ta'anii haga fedhe namni tokko gartee waan fedhees yoo ni balleesse ni gabbarra. Fedhe yoo dalagee la ilaha illallah yoo ni gabbarra Rabbii jannata seena jedhan kadhalika akka isaanii saniiti. Ammoo nuti ahlu sunnati wal jamaa kajeellaa suniini Rabbii keenya kana ni gabbarra. Haala qaala ta'ala Rabbiin ol tahe jee duba ragaan keenya jecha Rabbii ol tahe yasifu almu'miniina haala Rabbii kana ni gabbarra jawaab dubbatu na'am akka jee Rabbiin ni gabbarra yad'uuna ni kadhata na'buduhu rabbahum ni gabbarra Rabbii kadhata khawfan haala cadaaba Rabbii sodaatoo sodaa Rabbii isaanii kajeellaa sunii waxama'an haala jannata Rabbii kajeeloo tahanii. Qaala ta'aalaa Rabbiin ol tahe jee duba ragaan keenya jecha Rabbii ol dubbateeti yasifu وقال صلى الله عليه وسلم ergamaan Rabbii dubbatuun. Hoggaa du'aa'ii kadhatu. Yad'uuna Allaha, Rabbii kiyyaan, rabbahum, Rabbii isaanii ni kadhatan. Aljannata, jannata. Khawfan, haala Rabbiin jannata na naqu Rabbii kiyyaan isaanii kadhatan. Waxama'an, haala jannata Rabbii kajeeloo tahanii Rabbii isaanii Rabbiin kadhatan naari ibidda Rabbiin dubbate. Isaan tiifama. Waqaala sallallahu alayhi wa sallam, ergamaan Rabbiitis jee hoggaa du'aa'ii kadhatu, as'alullah, Rabbii kiyyaan ihsaana jechuun maal aljannata, jannata. Tolchuu jechuun maal Rabbiin jechuun? Jannata na naqu Rabbii kiyyaan kadhadha. Ibaadaa keessatti, ibaadaa keessatti tolchuu. Rabbiin minan naari, ibiddarraahin isaan tiifama. Kaleessa hoggaanii fi barannu Sahiihun, hadiithni kun sahiiha. Akka nuti Rabbi subhaanahu wa ta'ala akkamitti gabbarraa jenne, akka Rabbii fi Rasuulli itti nu ajajetti Rabbi gabbarraa jenne. Eegasii Rabbii keenya cadaaba Rabbii sodaatuu haala taanii, jannata Rabbii kajeeloo haala taanii Rabbi ni gabbarraahi jenne. Na'am, ee jenne. Arra hoo ibaadaa keessatti ibaadaa Rabbii tolchuun akkami? Gartee namni tokko hoggaanii fi salaatuu ibaadaa tokko godhu. Ibaadaa hunda, ibaadaa jechuun maal jechuu jennee dabarsine? Ismun jaami'un limaa yuhibbuhu Allahu min al-aqwaali wal af'aali kad-du'aa'i wal-dhabhi was-salaati wa ghayri dhalik. Duba ibaadaa ihsaana kana agartee ibaadaa tana akkamitti tolchuu dandeenya kan jedhu, maa huwa al-ihsaan, maali tolchuun, fil ibaadati, ibaadaa keessatti tolchuun maali? Jawaab, deebisaan, al-ihsaanu, ibaadaa keessatti tolchuun, huwa, inni, muraaqabatullaahi, Allaha kana eeggatuudha. Ta'aalaa, Rabbii oltee kana eeggatuudha. Fil ibaadati, ibaadaa keessatti jechuudha. Qaala Allahu ta'aalaa, Rabbiin oltee je. Ragaan keenya maali? Hanga kariimaan irratti ol baaftu namni tokko ol baasa. Okay. Qaala Allahu ta'ala, ragaan keenya maali? Rabbi eeggatanii ibaadaa godhuu keessatti ragaan keenya maali? Qaala Allahu ta'ala, jecha Rabbi ol ta'eeti, Rabbiin jee. Alladhii, akka jeen Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, watawakkal, irkadhu jeen. Ala alhayyi alladhii laa yamuut. Isa jiraataa hin duune san irratti irkadhu jeen. Alladhii, isa, yaraaka, si arku san irratti irkadhu laal. Hiina taquum, wayita salaataaf dhaabbattu san isa si arku irratti irkadhu. Wataqallubaka, hoggaanii fi gaggaragaltullee ka si arku san irratti irkadhu. Fi saajidiin, ay ma'a saajidiin, warra agartee salaatu wajjiin, sujuuduu wajjiin, ka hoggaanii fi gaggaragaltu si arku sanii wajjiin isa san irratti irkadhu jee. Waqaala sallallahu alaihi wasallam, ergamaa Rabbiitis jee. Ihsaana jechuun definitionii isaa, al-ihsaanu, ibaadaa Rabbii tolchuu jechuun, an ta'buda Allaha, ati Rabbii kana gabbaruudha. Ka'annaka taraahu, akka waan Rabbii kana agartutti Rabbi subhaanahu wa ta'ala gabbaruudha. Fa'in lam takun, yoonii fi hin tahin, taraahu, ka isa agartu yoonii fi hin tahin, fa'innahu, Rabbiin, yaraaka, si arka, akkasitti Rabbii kee gabbaruudha jee. Rawaahu Muslim. Maa huwa al-ihsaan, maali tolchuun, fil ibaadati, gabbartii Allaha keessatti tolchuun maali? Jawaab, deebisaan, al-ihsaanu, ibaadaa Rabbii keessatti tolchuun, huwa, inni, muraaqabatullahi, Rabbi eeggatuudha. Rabbiin na arka jechuudha laal. Ta'aalaa, Rabbii ol tahe eeggatuudha. Rabbiin na arka, muraaqabaa gizee jedhan, Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa gartee baawzaa isaa sirratti ibsee na arka jettee waan gootu keessa, sadaqaas, soomanaas, agartee waa hunda ibaadaa keessatti jechuudha. Rabbiin na arka jettee ibaadaa Rabbii keessatti tolchuudha. Rabbii eeggatuudha jedhe. Qaala Allahu ta'ala, Rabbiin ol ta'e jee. Alladhii yaraaka, isa si arku san irratti irkadhu yaa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-khixaabu lin-nabiyyi wal muraadu lil umma. Hiina taquum, wayita agartee salaataaf dhaabbattu isa si arku san irratti irkadhu. Wataqallubaka, hoggaanii fi gaggaragaltu ka si arku san irratti irkadhu. Fissaajidiin, ay ma'a saajidiin, warra sujuudu wajjin, warra salaatu wajjin, gartee hogga sujuuda keessatti keessaanii wajjin hoggaanii fi gaggaragaltu si arku san irratti irkadhu. Innahu huwa samii'ul aliim, Rabbiin akkaan dhagahaadha, akkaan beekaadha. وقال صلى الله عليه وسلم، ergamaan Rabbii jee: الإحسان، عبادة ربي tolchuun، أن تعبد الله، ati Rabbii kana gabbaruudha، كأنك تراه، akka waan Rabbii kana ijaan agartutti ilaal. Waan daleedu hunda keessatti Rabbiin kiyya fuula kiyya dura jira jetti waan san godhuudha. كأنك، akka waan ati، تراه، Rabbii kana agartutti Rabbi gabbaruudha. فإن لم تكن تراه، yoo kan Rabbi hin arkin jechu، فإنه يراك، inni si arka. Akkasitti Rabbii kee gabbaruudha. رواه مسلم. أنواع التوحيد. Amma gaa eega waa'ee cibaadaarraa dubbanne booda tawxiidaa fi faayidaa tawxiidarraa dubbanna. أنواع التوحيد، asitti gosawwan tawxiidaatti dubbanna. Gosawwan وفوائده، ammallee faayidaa, bu'aalee tawxiidni qabu asitti itti dubbannaa jedhe. Maaliif? Cibaadaan tun sirraa qeebalamuudhaaf laazima, dirqama tawxiida qabaachuu qabda. لماذا أرسل الله الرسل؟ Maaliif Rabbiin سبحانه وتعالى ergoolee erge؟ لماذا، maaliif، أرسل الله، Rabbiin erge، الرسل، ergoolee maaliif erge Rabbiin؟ جواب، deebisaan، أرسلهم، isaan erge Rabbiin، للدعوة، yaamuudhaafi erge duba، إلى عبادته، gama cibaadaa isaa sunitti yaamuudhaafi isaan ergee jechuudha. ونفي الشرك، shirkii dhabamsiisuudhaafi، عنه، Rabbiirraa shirkii dhabamsiisuudhaafi Rabbiin isaan kana erge. Maali ragaan keenya? قال تعالى، Rabbiin ol ta'e: ولقد، والله dhugatti، بعثنا، nuti ergine، في كل أمة، cufuma tuutaa hunda keessatti ergine، رسول، ergamaa ergine. Cufuma ummata hunda keessatti رسولا، ergaa ergine. Maaliif ergine? أن اعبدوا الله، akka Rabbi tokkichoomsaniif، واجتنبوا، akka fagaataniif، الطاغوت، waan nama jallisurraa akka fagaatanii fi cufa ummataa hunda keessatti ergamaa ergine. الطاغوت، xaaguuta jechuun hiikkaan isaa الشيطان، shayxaana، الداعي، kan yaamu، إلى عبادة غير الله، gama cibaadaa waan Rabbii hin tahinitti yaamuudha. وقال صلى الله عليه وسلم، ergamaa Rabbiitis jee: والأنبياء، anbiyaan hundinuu، إخوة، obboleeyyani، ودينهم، diin isaaniitis، واحد، tokkicha. الحديث، حديث guuti jee، متفق عليه، Bukhaarii fi Muslimiitu hadiisa kanarra walii gala. لماذا، سؤال، لماذا أرسل الله الرسل؟ Maaliif ergoolee erge Rabbiin؟ Maaliif isaan kana erge؟ أرسلهم، isaan erge Rabbiin، للدعوة، yaamuudhatti isaan erge duba، إلى عبادته، gama cibaadaa isatti yaamuudhatti isaan erge jechuu. Akka gara cibaadaa isatti yaamanii fi akka yaamanii fi gara cibaadaa isaa sunitti akka yaamanii fi erge duba. ونفي الشرك، akka dhabamsiisanii fi shirkii isatti qindeessuu، عنه، kartee Rabbirraa shirkii tana dhabamsiisuudhaa fi Rabbiin سبحانه وتعالى erge. Maali ragaan keenya? Ragaan keenya Qur'aana irraa jecha Rabbii ol taheeti. قال تعالى: ولقد، والله dhugatti، بعثنا، nuti erginee jirra، في كل أمة، cufuma ummataa keessatti erginee jirra، رسولا، ergamaa erginee jirra jaa Rabbiin، أن اعبدوا الله، akkana tokkichoomsitanii fi akkana gabbartaniifiin ummata hunda keessatti ergamaa erge. واجتنبوا. Akka fagaatanii fi axxaaguuta kulla maa yu'badu min duunillaahi, waan Rabbii gaditti gabbaramu hundaa'u xaaguuta jennaan, sheyxaanarraa, taabotarraa akka fagaataniif. Axxaaguutu, xaaguuta jechuun, asheyxaanu, sheyxaana, addaacii, kayyaamu, ilaa cibaadati, gama cibaadaa, gayrillaahi, waan Rabbi hin ta'initti isa yaamu saniini xaaguuta jennaan. Waqaala sallallahu alayhi wasallam, ergamaan Rabbii jee: والأنبياء، أنبيان، إخوة، أبليني، ودينهم، دين ثاني، واحد، tokko. Karuma isaan irra deeman gartee ambiyaan hundinuu tokkuma, karuma isaan irratti deeman jechuu, tawxiid. الحديث، حديث guutii، متفق عليه. سؤال، gaaffiidha: ما هو توحيد الرب؟ Maali gartee tokkichummaan Rabbiidha maali? Daqiiqaa hin qabnu, sa'a dabarsitanii jirtanii. Kuni walitti deema, ilaa hanga gartee walitti deema, walitti dhaabbata. Tawxiida sadeen: tawxiid rububiyyaa, uluhiyyaa, asmaa wa sifaat. Isaan sadeen kana insha Allah fi Rabbiin subhaanahu wa.